Rakkachaa jira. Mee wallaahi. Wallaahi aslii koonaadha. Kaayiroo kootu ofirraa. Ilma kiyyaa naa kennaa. Rakkinni hin jiru. Ilmi keessan jabaa ta'uu qaba, garuu Sumayyaan luphma qabdii beekaa, sheeriyaatuun dadhabe. Gorsee gorsee dadhabe, sheeriyaatu nama jabaa ta'uu qaba. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan, barakallahu fiikum. Dodola, welcome. Hayyakumullah, jirtu nagaa? Baga rabbi isin ka'e, hunda keessanuu baga rabbi isin ka'e. Laa, akka ga'e miti, walii erganneerra, nama galchuu hin danda'u. Namni dhaqxanii haadha firoo naa gammachiiftan koottaa lakkoofsa 8 barreessaa. Waa kennitanii. Sagalee kana jiru wayitii fudhattanii maa haasoftan? Chaawu deemeeraan. Miitii irra hin jirru, bari hin dhaga'amu. Sagalee jiru. Beeksisa. Suusu miitii irra jiraan. Sagaleen keessan hin jiru yaa. Haadha firoo jiraa? Mute irra hin jiru. Anillee sagalee isin nagaa, isin lachuu iyyuu nagaa. Anki anillee dhagaa jira, atu biraa miitii irraa bahi. Sagaleen hin jiru. Bayi. Deebi ka bahi. Deebi. Deebi. Da'awaa diduuf ta'a sagaleen kan kee, dafii bahi deebi. Ila gorsa diduu eedaa bara. Sumayyaa, bayi deebi, sagaleen kee ni jira. Amma hin jira, hin jira. Amma dhagaattaa? Ee. Baay'ee bareeda. Jazakumullahu khairan. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekota. Miliquu heddii qabaa. Uguruun nattu, uguruun nattu. Na jalaa milittu yadda. Akka miliqne qabeera, uguruun nattu. Xiqqoma fiffiiddee, haa xiqqoo fiffiidduun beekaa jedhise malee uguruun nattu milixxeeti. Muudii qabattiimi? No. Anaaf haadha birootiin. Muudii miti, dhuga waan wala dhagamu dhabee. Laa, muudiin qabattu iyyuu natti na kabajjiti. Kabaja guddaa naa qabdi. No, muudii miti lakki. Sumayyaan asumaan wanni barattan ijoollee teenna, namni guyyaa tokkoon ishee kan ta'u guyyaa tokkoon hin qara'ullee. Adeemsaan waallee fudhata adeema. Wanni takka guyyaa takka yoo itti himnee biraa baane, namni guyyaa takkaan waan san hin fudhatu, adeemsaan fudhata. Fudhatus baatu, hanga inni fudhatutti nu barsiisuma nurra jira malee wanni biraa nurra hin jiru. San akkasitti akka naa hubattan barbaada. Jazaakumullahu khairan. Ayyee, Sumayyaa, yoo rabbi ilma sii kenne eenyuun itti baasuu edda haadha ebaluu jennaame, maqaa jaalattu wayii ilma keetiin baafattu? Maqaa ilma kiyyaa moo? Akka hayaatii sheeriyaatiin itti baafadhan jedhin ammoo. Ana akkamitti maqaa osoo hin heerumne itti baasa? Dadda'uu dirri ulfa Osoo jenne rabbi sii kenne, jaarsa osoo rabbi sii argamne. kenne, osoo rabbi sii kenne maqaa kam itti baasuuf? Jaarsaa qabu, eessaa daaduu? Hai. Jaarsa hin qabdu? Lakkina hin qabu, singiliidha. Baa baay'een irratti kutinaa isin. Sumee, jaarsa hin qabdu? Hin qabu. Salaataa taaree? Maaliif hin salaanne maa? Kuni kiristaanii ta'e moo? Jedhe. Wallaahi salaataa jira jedhe. Dhugaa dubbadhu. Salaataa ra'ee, wallaahi illee salaata wallaahi. Maaliif hin Walumaa salaanne? dhaabdee salaattaa, Sumee? Sumee, walumaa dhaabdee salaattaa? Hin salaata, garuu gisee kan ganama, garuu ka ganamaa san na tara malee hin salaata wallaahi. Ganama barati nama mara dura kaataa, yoo maraa yoo hirribaa kaanu barsi online irra si argina tanaan dura, yoo amma dhiifte malee. Dhiiseera wallaahi amma reef sa'a tokko dura irraa ka'e. Ani ganama ganama akka durii san ka'u dhiisee jira. Irraa ganama. Maa Baqa dadhabima irraa ka'e bakka hojii biizii waan ta'eef ganama irraa dafee hin ka'u. Gisee hojii hojjedhu bicha ka'a. Quraana keessaa qul wallaahu ahaduun jaalatta jedhan guddisteeti. Dhugaadhaa wanni sun. Taana warra dinaa ilaala. Ilaalle kan qul wallaahu ahaduun qofa beekti jedhanne. Salaata arfaneera salaata shanin nuttu isuma qaraati jedhan. Ayyee weeti. Dhiisaa dhiisaa waa mana tuqinaa. Ta'a jennu. Hayyee baarakallahu fiikum jazaakumullahu khairan. Viidiyooleen nu ga'e suuraan nu ga'e baay'inaan viidiyooleen gariin akka gadhiisan hin jiru sanii fi viidiyooleen quraana alhamdulillah quraana 3000 keessaa quraana 800 biraan geenneerra samoona waraabanii nu ergan inshallah rabbi jedhe quraana 2200 barbaannaan mallee namni sadaqatul jaariyaana haa ta'u jettan warri quraana bituu heddan quraana juzi 31 250 jenne 303 nuun jedhanii akkuma achirraa argitan sanii quraanni 10 3000 nama 500 keessaa namni 100 osoo quraana 10 10 nu bittanii quraana 1000 naa bittanii du'aa ajaa'ibaa isinii kadha. Sadaqatul jaariyaa isinii taati jama'aa baadiyyaatti Itoophiyaa keessa quraana qaraaru san biraan isinii geenna. Nama galchuu hin danda'u ummaanii nama galchuu hin danda'u quraana 10 maasha Allah sabboontu galatoom jimma 20 maasha Allah Allahu akbar. Allahu Isaan akbar. jalatti dhaabaa. Koomentii asiin argan waan ta'eef gastii miti. Isaan Allahu jalatti akbar. dhaqaatii barreessaa. 20 quraana Dhaqaa 1000 barbaada quraanni 1000 qarshii 300 nama dhibbaan ammoo xiqqoo gaa laalama kun ajaa'iba ijoolleetti 20 20 jedhaatti rabbi barakaa isin haa godhu namni akkaawuntii quraanaa san beektan ka saadaa san maxxansaa rabbi barakaa isin haa godhu inshallah jazaakumullahu khairan rabbi bakka isinii haa buusu rabbi bakka isinii haa buusu quraana rabbi isin haa barsiisu quraanni isinii haa laaffisu quraana rabbi isinii haa laaffisu rabbiin isinii haa laaffisu rabbi isinii haa laaffisu hunda keessanuu warra quraana 10 10 10 jedhaattan 20 20 warra jedhaattan quraanni 10 3000 quraanni 100 qarshii 30,000 kan gara 250,000 santu 300 galee jedhan kaleessa. Dan maasha Allah. 50 moo 15,000 quraanni 50. Maasha Allah Allahu akbar inni tokko meseejii argee quraana 50,000 jette obboleettiin teenya takka Dubaay irraa. Rabbi bakka si haa buusu. Rabbi bakka si haa buusu. Qarshii ergitanii ብር ትልካለች እዛ ነው የሚገዛው። አካውንት ይለቀቅላቸዋል ኢንሻአላህ። አካውንት ijoolleen gad isinii dhiifti amma. Maasha Allah Allahu akbar Allahu akbar. Rabbi barakaa isin haa godhu hunda keessanuu waan isin yaaddan rabbiin isinii haa guutu. Duniyaa teessan keessa rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Hawwii keessan rabbiin isinii haa guutu. Quraana rabbii bitanii masjida keessa kaa'u wanni caalu hin jiru. Jazaa rabbi isinii haa deebu mana keessanuu. Darsiin kamaree barataa turree mi'aayaa kana akkaawuntii qoyaayyee maxxansi nam tokko haa maxxansu an barreessuu danda'an se'u na fakkaata 5 jazaakallahu khairan rabbi bakka isinii haa buusu mara keessaniiyyuu. Ijoolleen gaafa duraa bittanii tanoo jiraatte akkaawuntii ijoolleen qabdan barreessa akkaawuntii sana. Ayyee qoyaa isinitti maan barreessanii jazaakumullahu khairan. Ayyee Asalattillee gaafataa jiran akkaawuntii jedhan. Hayyee akkaawuntii qabadhaa 1000 barreessaa nam tokkochi jalatti ijoollee. 1000. 1000 16 Akkaawuntii. 46 52 7 54 nigdi baankii Saadaa Boonee jedhan Allahu akbar. Kun barreessite ijoolleen. 1000 16 46 52 754 Saadaa Boonee jedha. Isarratti galchitanii insha Allahu galchitanii ammoo faaturaa keessaan naa ergitan hundi keessanuu. Warri haadha firoo illee haadha firoo irratti illee warri jirtan rakkin hin jiru. Sumayyaa jala illee warri jirtan. Jazakallahu khairan. Mee nam tokko quraana dhibbaa kanaa bitu barbaada. Nama tokko quraana dhibbaa 30,000. Yookaan ammoo nama 10 50 50 kanaa bitu 15,000. Rabbi barkaa isin haa godhu inshallah. Rabbi bakka isin haa buusu. Ana jette Hayaat. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbi barkaa isin haa godhu. Quraanni dhibbaa 30,000. Maasha Allah. Milki galatoom 10. Jimma quraana dhibba moo hagam? Moo birri dhibba jedhaatti? Maqaan Saadaa Boneet Firdoosa. Saadaa Bonee badhaasooti. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Galatoomaa galatoomaa. 30. Waan quraana dhibbaa. Maasha Allah. Wanni quraana dhibbaa birrii 30,000. 30. Allahu akbar. Allahu akbar. Suusuu barakaa ta'e. Duniyaa teessan keessa Rabbi barakaa haa ka'u. Adada irraa qara'aniin sawaabni isinii gala. Waan isin hawwitan Rabbi isinii haa guutu.